Bakki kun bakka namoonni fayyaa isaaniitiif fala barbaacha itti dhufanii bakka aarri uumamaa lafa keessaa bahuun namoota garaagaraaf qoricha ta'e bakka namoonni dhiyoorraas fagoorraas fayyaa ofiif itti dhufan kun teessuma lafaanis miidhagaa bineensota bosonaafis mijataadha. Namoonni gara kana dhufan akkuma dhufaatii isaaniitti tartiiba eeggatanii kutaa ho'i jiru kanatti ol seenu. Iddoo namoonni itti heddumatan kunis urka altakkaatti namoota baay'ee waliin keessummeessu. Akkasumas ta'ee gareen tokko ol seenee daqiiqaa meeqaaf yookaan ammoo sa'aatii meeqaaf tura kan jedhu wanti daangee jiraachuu dhabuu isaatiin namoonni sa'aatii dheeraatiif tartiiba eeggachuuf dirqamu. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin faayaa keenya kan urka uumamaa bokkuutti argamuudhaan isin daawwachiisaa jirru amma illee akkatti fudhatedha kan jiru. Urka kana keessa yookaan immoo bakka uumamaa bokkuu kana keessa namoonni iddootti tajaajila fayyaa argachuudhaaf bakki dhabawwan garaa garaa irraa dhufanii tajaajila argatan bishaan ofii uumamaa qabaate otoo hin ta'in dhaaraani kan isaan fayyaa isaanii itti argachuudhaaf iddoo garaa garaa irraa kan dhufanii namoota rakkoo fayyaa garaa garaa qabantu iddoo kanatti kan dhufanii iddoo kanaa fayyummaa isaanii argatanii akka deebiidhaan kan odeeffanne garuu ammoo bakki aarri keessaa bahu kun sadarkaa garaa garaati qaba. Sadarkaa VIV akkasumas immoo sadarkaa waliigalaa jedhame iddoo sadiitti qoodameeti kan jiru. Sadarkaa VIVtti eenyudha kan tajaajila argatu? Iddoo sanatti kaffaltiinsa maal fakkaata? Keessi isaa sakaan irraa maaltu adda godha? Iddoo waliigalaa sana keessattoo namoota akkamiiti kan tajaajila argatu kan jedhu ammallee isin daawwachiisna? Noordofa. Sadarkaa lamaan sana keessa namni gara afurii shaniis maalis hin jira? Shaniis afuris ta'anii hin seenu achitti. Garra amma deemaa jirru kun immoo urka uumamaa kutaa VIP namoonni dabaree eeggachuudhaaf illee yeroo baay'ee hin qabne dafanii fayyadamanii deemuu barbaadan galiin isaanii illee fooyyee qabu bakka kanatti fayyadamu. Kafaltaansaas wal caalaa jechuudha. Inni kun warri gara kana dhufu kafaltaansaa warra birrii 200 muratetu as dhufa. Qulqullinni isaa, sadarkaan isaa, waa hundi inni kun baay'ee mijataadha. Dabaree illee baay'ee nama eegsisu. Kanaaf abbaan dafee fayyadamee deemuu barbaadu. Kutaa VIP jennu kana mureetu fayyadamee deemaa jechuudha. Malee aarri jiru, tajaajilli jiru walma fakkaata. Walma fakkaata. Qulqullinaa fi sadarkaan isaa xiqqoo garaagarummaa qaba. Iddoo itti boqotan qaba keessa ilaallaa. Inni sun amma ala ta'aniiti boqotu. Kuni garuu owwa san keessaa gaafa baate kutaa itti boqottuutu jira. Kutaa achi keessa boqottee uffata jijjiirrattee achi suuta qabbaneeffattee gara alaatti baata jechuudha. Achi garuu kan duratti yoo ilaalte. Namoonni warafaa eeggatanii dafaanurraa baadhaniiti dafanii baasu. Akkuma oowwa keessaa ba'een dafee gara qilleensaatti ba'a. Inni kun garuu dafee gara qilleensaatti hin ba'u. Bakka itti boqatu qaba. Kutaa tokko keessa nama meeqa keessummeessanni kun? Qoba qobaas seenuu hin danda'ama. Yoo immoo nama waliin dhufe waliin seenna nuti qobaan seennu yoo jedhanis waliin seenuu hin danda'u. VIP waan ta'eef qoba qobaa seenu. Aarri ammas ilaalaa turre suni nuti gara gadiitti ilaalle sun jechuudha. Maal keessaa ba'a? Girgiddaa waamti hin jiru? Bishaan achi keessa hin jiru? Irraa cobamuu jalaan ba'a? Aarri kun gama cinaatiin. Lafa keessaa ba'a. Nuti ka goone mana qofa irratti ijaarre. Mana irratti ijaarree tubbootti goone aarri sun tubboodhaan dhufeetti namootaaf owwa kennee akkuma duratti agarre sana namoota bifa urkaatiin dhukkuba qaama isaanii keessa jiru keessaa baasaa jechuudha. Uumama. Tubboon sun lafa keessaa hin baasa. Owwa ittiin dhufa. Owwi dhufu sun uumama. Albuudota adda addaa of keessaa qaba. Seelota qaama keenyaa warra dadhabe. Warra hojiidhaa haala ta'e deebiseeti akka isaan indaganaa haaromfamanii hojii hojjetan godha. Lafee keenya jajjabeessa. Deemsa dhiigaa dhaannaa honnee keenyaa sirreessa. Dhiigni qaama keenya keessa akka fadheetti akka deemu godha. Nyaata adda addaa nyaachuu keenyarraa kan ka'e wantoonni akka coomaa qaama keenya keessatti hiitan sun oowwa sanaan ni baqaa. Dhiigni qaama keenya keessa dafqaan hin ba'aa. Hiddi dhiiga keenyaa akka barbaadetti ballataa. Sanbooda namni akka barbaadetti yeroo achi keessaa bahu bakka kan duraan deemuu dadhabe sun. Baay'ee socho'uu jalqabaa jechuudha. Kanaaf faayidaan isaa baay'ee faayidaa qaba. Doktoroonni osoo nafiin dhufanii asitti hin fayyadamu. Namoonni adda addaa dhufanii asitti fayyadamu jechuudha. Amma bokkuu kana namni kutaa biyya Itoophiyaa keessaa kutaa namni keessaa hin dhufne jiru. Biyya alaatiin illee hin dhufu. Biyyoota Arabaatiin dhufu, Kanaadaa irraa hin dhufu. Yeroo amma yeroo dabre yeroo Asmaraa wajjin, Eertiraa wajjin araara buufne achiirillee ba'anii dhufan warri dur beekan jechuudha. Hin beekama. Wantoota baay'ee sadarkaa mana kiimaatti qoricha dhaban namoonni as dhufanii fayyu jechuudha. Warri baay'ee qaamni irratti laamshaa'ee socho'uu dadhaban, deemuu dadhaban,
fizioterapia jajame fi mana kimatti o maso chou dadaban as gafa dufani guya sadi guya fur torban ta gafa o waka na fudatan debe qamni sani so chou jal kabachu to sim mana kana tijarin akkana to tajajila kasi kenun jal kabin duran malta tur edo kana abotin edo kana jiran sena da mala sena da na boti wanna san hurki kun lafa ke saba sin jedera dur dur gabi ufatani tuma yero qorri san tuke dufani ratan qama sani itin o wi fatan jechu lafu masarataw lafum bakkanni owwi kun keessa olbousan maal godu gaabi uffatanit akka qilleensi jala mbittinnoone achi gaabi ofitti uffatanit irrataw owwi sun qaama saani owwiset waan isaan barbaadan tajaajila barbaadan san irra argata fayyina barbaadan san irra argata qorra kajennu kana irra badaachu karaa saniin namoonni itti fayyadamaa turan meseni lalu ayya senu wanti chobujira eh hurkatu kana chobajura asirra tustin senin allisaw choba eh allisaw choba qaba bakkum bakkatti boqatani da ke sabani kutan kun kuta vip wante asitti boqatu wechul suuta suuta garqilen sa takabani fi hurkisanni jala wannan mo aske sajira chul kana kasitti banne senna chul pues akana senne owe baye ulfata set baye mulu kadon kun baye owe kun kuta vip ka jenu sana wante baye owe chu kun mayu dafkisi nu dafkisi sajer achira kase kunamma kuta afurqam arfan kana kesa unamni dum fadum fa dan sene kuta vip wante kuta kana kesa ga habe namni asitti ara galfata asitti ara galfate ufata fiji jirate gana suuta jedhe gabbaa chu da kuta vip wante owo kanem fudata owo ke fudate bakkasanit qamali qatani dafki kun kuba qamana ma ke saba wante abuma ofittiyu intintolu polisa iqatani bani yechu da bakkasan bakkati qamali qatan tujira kuta vip wante aske sa owo fudata achi de kendi qata asittin bogata sambode baya alataet afura fudate erka qlensa walbare bode gamalati baachu garagarumman vip enun kun kana qabbane fate gadi ba qlensa walina arriaru sadar undi sala huma kesaba sadar ka safi qulqullina sa tajajila sitikannam umfadun fan senu da walchal ashi charra kan argachu kiyali sinin galate fadda ani warkana girman jedama daldala da bale robe rain dufe makina dufanan konkolachisa bakojjati gar hojja gizendew gar shoferi garana antaye gizenjur achin maskoti natti banan maskoti wetanti banam qorri achisene kanana gugguske nakabe kana wanno kiyara nakanti majrati kiyara kaseti kasha kiyekan socho manado we suruma chumanan kale sangarana dufe kale ganama fayedamen deme gizelaman sene amhum tunatti nagamum managaddi sejira harralle inumayu nake sahabo yede tane tidebe harralle harra gizelama gize fayedame baka bakka tidebe ejechara kafaltina ni kafale birri balama kabirri batokko sinjira kuni kabirri balamati kuni vip jedama kuno wanno salle namatti tola qarbitan kanatti manni salle kun kullum ni salle humama rafiyu sanar himfoyi akuni jechara warafalle ba em bayatu kanafan asfilade assene ba enatti tolera dukuba giyaralle bilisa baher ore fanno sa sargetan kuba kabdu mo worqa makana hokkanani beisisu akam kibetu modruwa betu wa ani ode fanno namu dum farrada gehe tanani media dan le manille argeti meters namu ta dum farrai nagehe namu nasbe faye de men jira kalu ki shamakka ame kar ki mali ka demu dadabe kanamni baate dufe kalu kattir ka ule tirra e dufe namu bae faye de namu ta sana chittin beena waita asdu fani galangin namu mukulkullu tani de ma jira wanne kana jira chu kana nisar rai nagehe sararan nasdu fe ode fanno garasi nin dagay amma se chimo enyu yo de fato nin nagare tanan ne wanno da war sin duftani wan kan kastani namo talle ga fatani dem tanif sabab allah ibrahinga abba amba bam barbaru mana hakime mo sode me qorra jenani mali jenani santibi basu male akkan ta tattaman guya to ke satte namni fayina nargatu banu yu hakime kan andura marfe ke he duwaran nadde re lalame kuma jirat gatri jena kuma liyo yero wana dadda sitti hasan qarshin kafalta marfe waran tagar marfe ko to waran nadda tu yoma fo ya waytu yu nagar gize sani sidafki sisi wan sidi sisi fakata sitti debia debia ejecha waytu mo qorri tikko situ sitti debia amma garo ni bilisa bahira garakiya
amma fayyaa ni fe wallaga ba'a keessa dhaan inni fetti sanni fetti amma iddee beekantaa baay'ee argadeera. Miila koo mataa koo qabee miilaa qabee namalaatti na waraane irra ga'aan jira amma mulutti. Kanaafi amma duumessa dandee fayyaan jira. Isa biyya sidiidaa kan waamaan jira misgaana rabbii haa ta'u malee. Misgaana rabbii haa ta'u malee kanaafi. Akka nandumaa koota ni rakkataa jirtan baay'ee ni argeeru. Amma jijjiirama qabu miidhagina. Jijjiirama fitee miidhagina koo fayyatti nuuf heemanaan irra xinnoo haftee deemni deebee dhufe. Sila kaleessa hin deemu fedhee wallagana. Amma deebee dubbisa na mayinaa ta'u diddeen na deemu dhufe. Amma dhiisitti itti fuulatti gammadaan har'amootti gammadeera baay'eetti. Kana akka fiixanaan biyya dandumaatti nu ageessanii an ta'u dhayi kuni hambii guddumtuu dhufetti fayyu. Inni tuubboowwan yookaan immoo sararri gara mana keessatti fuudhame lafuma kanarraa akka fuudhame natti hin taasis aarriin ba'a. Kun qabatamaan akka uumama ta'uusaa kan agarsiisu jechuudha. Isuma akkasitti goota. Amma ilaali urki kun akkuma duratti kaase lafa keessaa ba'a. Amma kana harkaan akkana tuqii ilaalame ilaali. Harkaan gaafa tuqxee ilaaltu si gubachuudha. Nama guba. Asiinis nama guba. Amma namoonni as mii qaban qaama guutuu seenuu hin barbaanne kan alatti maaliif dhiifnee fi uffata ofitti uffatanii afaan akkanatti qabatanii. Afaan akkanatti qabatanii as mii maal kana sarara argansuu isaaniirra waan jirurraa baasaa jechuudha. Warri keessa seenee qaama hunda'u ifatu ani hin danda'u jedhu jechuudha. Karaa biraatiin maal nutti agarsiisa? Wanni kun uumama ta'uusaa namtolfee tokko liyuu hin qabu. Kanarratti amma yoo mana ijaarre kutaan tokko. Namni keessa dhaabbachuu hin danda'u wasaa jechuudha. Amma qilleensarra waan jiruuf gara qilleensaatti waan gabba'eef waan humna hin qabne sitti fakkaata. Kanaaf uumama ta'uusaa asirraa namni illee argaa namoonni asmii maal qaban qaama biraatiin seenuu dadhaban afaan isaaniitti qabatanii kanatti fayyadamanii jechuudha. Kanaaf uumamni kun akkuma maqaa isaatti uumama. Albuudota adda addaa uumamaan inni of keessaa qabu seerota keenyaa fi lafeewwan keenya akka kaalsheemii deebee jajjabeessuun ala waanta akka waan inni itti dabalees hin jiru uumamu jechuudha. Baay'ee dafqee fuulli kee? Baay'ee dafqee jira. Namni kaan qaama guutuun seenaa? Ati immoo fuuluma kee qofatti ulataa jirta iddoo kana maali wanta adda godhu kan? Wanti adda godhu kun ka funyaaniitii fi ka asmiitii jedhameeti. Isa kaan hanqina dhiigaa namni qabu namni dhibee adda addaa qabu seenee fayyadamuu hin danda'u jedhan. Kanaafuu ani dhibee biraa yookaan qorra waan hin qabneef funyaan na cufa yeroo baay'ee waan ta'eef isa seenee kana fayyadame jechuudha. Akkamiin immoo jijjiirama qabdaarii yaaddas? Qaba funyaan kiyya hunduu naa banamee jira. Yeroo tokko tokko yeroo qorri hammaatu na qufaasisa maal jedha sanis narraa haqee jira jechuudha. Ammamitti deddeebite asuma dhiyoo hojjetee dhufte moo eessa dhufte? Adaamaa irraa dhufe guyyaa lammaffaa kiyya baay'ee sin deebi. Dura qoban qabdu maaliif amantu tursiiste ammam sirra turee gadi bihin? Haarawa na qabee hedduu narra hin turre waggaa tokko erga na qabee jechuudha. Achuma kanatti ulattee deebitee galte? Kan ulattee gala. Baqqa funyaan kiyya naa baname hedduu jijjiirama argadhee yaada kana fuulduras. Namoota meeqa keessummeessitu guyyaatti? Guyyaatti nama 200 hanga nama 300 keessummeessina. Kanaaf namoonni baay'inaan fayyadamu. Nama baay'eetu jira? Nama baay'eetu jira akkuma argitan. Warrichi keessaa warri VIP waan hin jedhaniirani? Warri kaan immoo maal jedhu isaanitti deebina deebi? Hayyee. Dhukkubni kun amata 18 ta'ee kana qabi. Qabbanarraa na qabi. Miila bitaa kana natti dhufe dura. Odoo deemu jilba na ga'e. Odoo deemutii mudhii na seene. Asiin qaama kana hidda kiyya bakka hunda na ga'ee jira. Amma achirraa dhufeetiin asitti wayyaa harkadhee gimbootirraa qabee saneedhaan hamleedhaan gizee afurii amma dhufuun kiyyas. Amma wayyaatti harkadhee jira. Amma 18 wanni kun eegan natti. Maal irraa na qabee bishaaniin iddoo obaasa. Mana yaalaa dadhagee dadhageetiin dawaa harkatuu dadhabe. Asirrattiin dawaa harkadhee oowwa kanarratti. Inni nama dafqisiisaa baay'ee akkamitti dandeessa? Ni dandeenya ka dawaadhaa mitiire. Danfa kanaa wajji baasirraa. Qabbanti nutirraa baate. Haalan dawaa wanti kun haalan dawaa.
wanyatan fa dinjire wan darre on nyatan tila ammo ga sitti on nita nyata gari qabachu qaban nyata gari za malaka genje binamo kam isan bareda dalagu qaban ta egumza qabachu qabalal wan ba baredu sitti dira dalagani nyata ba bareda uga o wagana ga za badu lubu nyata tifet nyani zu ninjiru bakka nyata ko bakki zanin kal namne uga akmar rabe mana akma goju nyata barba nyata waji wal qabata urka o wizira ba zo kana nyata santu debis malaka ganyam bidanna miti hanan qaban hanu fulo dura ba teya deni mila kana dabachu staye kotofachu ndande nyu ture dura ni waita dufu ergasi amu akuba dufe kesa sene yoro dufan bishanu ma sayan ture bishan nanno wa shashamanne sanis nijira isa kana mo woni sarra dasasi su jira bete acce kan jiru bishan dangalara enisu mo uman lafa kesa kan burku enni kun ammo tu ara qaba arri kun ammo qama yero gababa kesatti bete kanna kesa jijira mana fide qorra la kesa base yero amma kana dabadde si wajjini na sa jira yechu da umma kana oromi anu kuba gabdi woni jedu gafi na mattu ma yechu da namni agana asit targamu kun baye tinnata jede ya dakiya ta sababbe ni sa edonni targami asi magala guddo adama yelatte yechu ya magala gudda oromi an gabdu kesa shi takkada asi magala abba gada yelatte argamun ummani baldan asit targamu qofti silakan doyetu marufi asitti carra argachuudas torbanitti ni arganna guya tokko wan jedu na umma gafi na umma yechu da garu atauti hangas rabbin ummata mana manattin horati etimale oso akka zaballi kuni argame dabama ta e daballi argame diben qama nama hundarra targamu nan do rabbin horati eti yechu ummata kana oso hundi sati turakate ni dufani argama kana fe gafi nama tu mai nemmo galata rabbif galchu warbaachi sabakana alhamdulillah wan jedu qaba bai e kan namat tolufi dilota kan ammutu dala nama qofa sontane bineldonni garagara jiru aske sattin argamu firitani yoro sanjira tana garra yechala dufani tin gara kanat dawi mafille dufani oso dawatani anga fayyada dufan chala dawi mafille dufani oto argani yade jedun gaba asratti lafe qama kenya kadadabe kana arom sudaf umamman albudata wantani falbunna kakalshemi bay carbonate kun selota kenya wanni goda innibira owi kun hiddidi ga kenya kadude juru nyata dadda coma dadda zaita dadda nyanunni hiddidi ga kafedetina na wadadabe namni lamshaw kana owet bakset defkan ke sabas defkan ke sabas usa kana namonni baka debi ani kwadruan socho wadadaban qamni sani hidame jilbisani harkisani qamni de dechew kun de dechew dide sarakus kun hi kata de maychud karabiratin mo iddi iga kenya nyata nyannu sanin cuccufame kun malta owwasanan baqe ke sagafabaw akkabar badutti igni kenya qama kenya ke sananna yechud kanaf qorannon amma fjiru albudata daddaf ke saqaba owich umama taw sarran kan kai nemo tawan daddaran faisa kana ogesota to mirkanese mo akka ogesonis mirkanesani ru namota dufani asitti fayyajiran kana gafa ilallu sin halu makana tujira karabiratin ogesa nursing qamna asitti ya li dura ka gotu sukwara sani ilalti ibadi ga sani ilalti sadarka sani rajiranin ilalti chu karor yamajiru amma fi namot bayinan namota dukkubsa tefi faida wan kana be kan dursani dufani fayyada majiru
garu karori fula durajiru amma motummanis eddo hawata turisti romian qabdu hunda kesati yefanno tikenne magala adamaatti diyo jirti jala jirti wannituni magala adama mo gidugal industry takmo nduke nyebennu kanaf magala adama eddo hawata turisti qabdu kesa bakka kana godudaf yefanno ngudani tikenneme ogesota sadarka engineering corporation romiat qorannon kenneme fi designin ojjeta majira umama sa so ngatti sin umama sa kuma egetti tae amma yesine kana cala barechine eddo namni dufetti bashannanu eddo darga gonsi oromoti cida sara watu gaile sa tirawatu godudaf itti karorfame de majira karaninle duran kararra kotre amma ero amma ganama ero dufta nagartani jurt bulchinsi magala adama birri miliyona dibba sadi ol ramadudan kara hista sadarka sa egate ojjeta jiraachu sadarka tumura rajira eddo kana umama sa egne sadarka fa yisu sa egne kana cala barechine akanni hawata turisti ta goduda firre karor fa mejeta majira yenyu purcha jira makan amma f qabenyu mansa ka indomenti tumsa miso moromiyati indomenti tumsa miso moromiya jalatti mo dabile adda adda tu jiru abata walda aksiona biftu addunya jedun bulay chudam kun biftu addunya jalatti akademi tokkoti damen urko mama bokko kun kanaf gara biftu le kadu ferodiyoti dabile tumsa indomentin qabukesa damni humna qabu biftu da jedame karoru mama sinjenu kono jechudaf qamni rawochu dandaw biftu antef gara biftu addunya tidufe kana cala amma yaw eddon kun turisti hawochu turrajrata wanjedu motumman kenyas tiyefanno tikenne geggestoni tumsan domenti misomoromias kallatti kanatti kennenit tiyefanno guddan tikennemetti kuni midaga da umamatin bakka midaga da bakka mo itibashannanun le danda'ani kana calaatti namoonni garu fayyasaanif bashannana foton tani fayyummaada fi kan gara kana dufani fayyummaaf gaafa dufan garu guutumman guututti bakka bashannana ta'e hawata turizimi gochuun ni danda'ama akkuma argitan keessa sawantin sintimaaturre waan heddu tujira maali fi namni fayyadabe mana yaalatti baasi gudda baasu do kanatti hal masalbaatin dufe kan umama kanatti fayyadame akka fayyummaan saa mirkanaa fi bakka fagorraa dhiyoo warraas dhufani akka tajaajilatti argachaa jirani garuu nama kana caalaatti itti fayyadamuu danda'u namni otoo beekame bakka hawwata turizimii ta'ee otoo misoome kana caalaatti namoonni hedduun dhufani tajaajila fayyummaa isaanii argachaa achumaan isin botti bashannananii yeroo fayyummaa isaanii barbaachaa dhufan immoo waan quusaa ta'e waan dhala namaatiif barbaachisu asumatti too argatanii madda galii turizimii uummata irraa argachuun ni danda'ama akkasumas immoo uummata deebisanii ittiin tajaajiluun kan akka danda'amudha kan ammammaatti taajjamne as keessatti eegumsi isaa baay'ee nafa qulqullina isaa eegum misoomsuun hanqina ni qabaata daandiin jalqabameera hanqina bishaanis ni qaba kun gugutamee fi hawwata turizimii madda turizimii godhanitti fayyadamuun akka danda'amudha
kana jechaan hin kana raas marti golamna warreen iddichan beekne iddicha quban qabne dhuftanii daawwachuu achumaanis immoo fayyaa keessanii ittiin eeggachuu ni dandeessu. Nagaatti.